Oromoo kan zoonii lixaa maqaa duula bobbaa Jaal Laggasaa Wagee jedhuun warreen walitti fufiinsaan leenjii waraanaa fi siyaasaa fudhatan eebbisiisuun kallattiin asitti argamnee jirra. Kanaaf yeroo kana isiniif jennu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Ayyee Oromoonni martuu yookaan cufti keessanuu baga gammaddan, baga gammanne. Itti aansuun warreen biyya keessaa alaa fi lafa qophii kanaatti argamuun qophii keenya daawwachaa jirtaniif tartiiba sagantaa keenyaa isiniif beeksisuudhaan sagantaa keenya eegalla. Qophiilee barsiisoo, onnachiisoo fi bashannansiisoo hedduu of harkaa qabna. Aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Ayyee akkam jirtu Oromoo kan fagoo dhiyoo jirtan, adeemsa diinaa hundaa tooftaan irra dabartan, haxxee bolola piipii hunda dandamattanii baga eebba obootiin nagaan ittiin geessanii. Nagaa isin gaafannee waltajjii keenya eegalla. Ilmaan Oromoo cufaa nuti isin jaallanna. Ilmaan Oromoo cufaa nuti isin jaallanna. Ayyee tartiibni sagantaa keenyaa adeemsa kaadhimamaa waraana bilisummaa Oromoo isiniif dhiyeessu kan faaruu maal dhaamanii fi sirna alaabaa akkasumas yaa sabboona Oromoo tartiibaan isiniif dhiyeessina. Itti aansuun eebba haasaa saaqiinsaa hoogganaa mooraa leenjii waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Jaal Wiirtuun isiniif dhiyaata. Walaloodha faaruu of irkaanii qabna. Agarsiisa waraanaa isiniif hin qusannu. Kana malees haasaa waliigalaa ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaal Marroo Duubaa Dhimmeessaati ni dhiyaata. Faaruu alaabaa kan lo'o goobanaa eebbaan ni raawwanna. Thank you. Haamilee keessaa ta'a. Haamilee. Faaruu alaabaaf sadi. Ayyee qophii keenya mijeeffannee as dhiyaanne hunda osoo isinitti hin qusatin tokko lamaan isiniif dhiyeessuudhaaf naamusni dursee ni barbaachisa. Warreen lafa hedduu deemtanii as geessan asitti immoo gootota farra gabrummaa asitti leenji'anii ba'an eebbifamaa jiran kana daawwachuuf irraa onneeffachuuf asitti argamtanii naamusa hin qabdu jennee hin yaadnu. Bakka jirtan teessanii osoo waliin dhorkin naamusaan akka hordoftan ammallee maqaa Oromummaatiin gajjabeessinee isinitti dhaammanna. Wal dhageenyaanii? Baay'ee. Eegallee. Go! Pull! Allez, ouais. Stop! Ouais. Faaruu dhaamsa jaalladhiitiif ka'i! Obsaan. Dura tarkaanfadhaa biyya keenya galmaa ga'u. Dammaqsaatii hidhachiisaa kan bakka keenya nuugu. Nuti riqicha taane sabni cunqurfamaan bilisaa ba'u. Baddaa fi gammoojjii keessaa lafee keenya kaadaatu. Waraabessi irraa nyaate allaattiillee haa kokortu. Daandii dhugaarraa yoo maxxan isin duraa mul'atu. Daandii dhugaarraa yoo maxxan isin duraa mul'atu. Go, push. Ariifadhu. Sagantaan eegalee namuu mataa isaa gara gadiitti haa qabu. Boquu gad haa qabatu. Faaruu sadi. Haadha si yaadannaa seenaa nutti yaade. Hacuuccaa cunqursaa hundee haa buqqisu. Seenaa awwaalamtee qotee qodaa baasu. Duuti silaa dhoftu sireera tullu. Itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Yaa sabboonaa Oromoo jaalle wareegamte. Haadha si yaadannaa seenaa nutti laate. Hacuuccaa cunqursaa hundee haa buqqisu. Seenaa awwaalamtee qotee qodaa baasu. Duuti silaa dhoftu sireera tullu. Itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Itti wareegamnaa seenaan bakka bu'u. Go, push. Ariifadhu. Stop, push. Hogganaaf nagaa gai. Go, push. Ariifadhu. Akkam jirtu? Nagumaa? Oromoo! Jirtu? Baga jiraattani. Osoo waan takka hin jenne jalqabaa naannooma kanatti argamuufu baga lubbuun jiraattanii. Naannoo kanatti argamuuf silaa argamnee turre, kana duras argamne, wal'aansootu nuun galle, isa lafaan geenye kuffisnee otoon awwaaliin hafne jennaani bofa mataa dhooftanii manatti galtanii, deebinee immoo irraa dachaane, xiiqiin dammarra mi'oofti, dachaane immoo namne deebine, amma as deebi'uuf nama meeqa of biraa dhabne? Oromoo ol kaana. Haadholii ka mucaa baatanii taa'anirraa ka hafe kabajaa isinii qabna, aduu keessa jirtu, dadhabbii qabdu, achumatti obsaa, waliin dhidhiibinaa, bakka jirtanitti suutuma hidhiitii ol dhaabbadhu jechuudha. Ol dhaabbadhu. Ol ka'i. Haya. Os. Sagalee, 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 sagalee. Nan gabaabsa sagalee. Dhiyaannee harkaan qabnee nu harkaa baafatu. Guduunfachuu dadhabnee yeroo hundaa hiikkatu. Hiikkate immoo lubbuu daa'ima kichuu kaasee haga jaarsa manguddoo kabajaa nu dhorkee wareegama lubbuu yeroo hundaa nu gaafatuu gamne lafa kana qabannee kaasee deebi'ee illee immoo kumaatama of biraa dhabne, kumaata sana iyyuu immoo dhalchuuf kanaan duras abbootii of biraa dhabne hedduutu jira waan ta'eef isaanii yaadanna. Calleensa sagalee, namni tokko ofuma kee callisii, hunduma callisaa jechuudha. Ani callise, callisi. Waraanni bilisummaa Oromoo malee lafa kana namni fudhatu hin jiru jechuudha. Hin laatamu, hin tura, hin bula, waan bade fakkaata. Garuu numa deebi'a, asuma jiraa jechuudha. Xiyyaarris kan sirreebe, taankiinis haa jiraatu, diishqaanis waan barbaade, meeshaa kamuu ka argitani, hadurreen lafatti kolaatetti hin deebitu jedhaniiyyu. Hin kolaane nuti asumatti deebine, asuma keessaa buqqisne. Uummati Oromoo immoo galatatu ammaa miti, wal saaduu wal jajuutu amma miti malee lafumatti salphannetti deebisnee salphisne diida keessa ariitanii harkaan qabdanii waraana bilisummaa Oromootti laattaniittu jechuu isinis. Galata hin qabnu siichi bira hin geenye jechuu. Ka galata qabu ka lafeetti cabee dhiigatti dhangalaasee lubbuu itti kenne dachee kanaa gadi jiru. Ankanaachi qabsichi baabura. Ingalaa jechuu. Dheengaddumayyuu jaal goollicha dheengee kaleessa goollicha har'aa galeeraa jechuu. Galuu sana miti wanni ati ilaaluu qabdu Oromoo. Maal barbaadda? Maal barbaadda? Bilisummaa. Bilisummaa barbaadda taanaan hanga harkaan qabattutti xiqqoon si sossobaa, guddaan si sossobaa, wanti caccalaqqisu sitti argisiisan si sossobaa. Kanatu rakkoo ta'e. Bilisummaa jennaan bilisummaan burree hin qabdu, nagaan baanii nagaan galuu, walqixxummaa aadaa, sirna siyaasa, biyya, saba kana qabaachuu gaafata. Alaabaan kun dhiiga meeqaan sararamee namni kumaatamni itti kitimamee itti dhumate suni dhaabbattee hafuu qabdii jechuu asuma. Buqqa'uu hin qabdu jechuu. Kana buqqistee bilisummaan hin jiru jechuu. Hanga kana naannetti wareegamni sitti fufa. Qabsoonis itti fufa. Wareegamni sun qabsoon sun garuu kana sirnaan gadhaabee qaanii gabrummaa addunyaa kanarraa hiriyyaan qabne gadadoo gadaantummaa kana keessaa ba'uu qabnaa jechuudha. Taraa sana irraa fuudhanii mimmaan meeqa buusee gale harki dabaree wal liqaa kaleessa isin qabsooftanii Oromummaa nu barsiiftanii waan bara irra dhaabbanne immoo kunoo deebinee qawwee hiikkanne irra kottaa hidhaa ennaan fudhatee hin galle qawwee lafa kaa'e immoo eessa jira warri sunarra. Saaree bataskaana seentee namni hundi badee den fakkaatu kabaja Oromoo bilisummaa Oromoo sirraa murqame jennaan sareema sana fakkaattaa jettu. Jirtu as keessallee mataa gadi qabattanii. Jirtu as keessallee mataa gadi qabattanii warri qawwee hiikkachaa turtan. Akkasuma akkas miti. Jiru moo hin jirani? Jiru miti. Saree jechuu isaan saree sanaa jechuu. Waraanni bilisummaa Oromoo hiikkatu jechuudha. Hin hiikkatu. Kumaatamaan itti hiine. Dhiiga ijoollee kichuu meeqaatitti dhangalee qawwee sana hiike lafuma nagaatti rarraafatee galee jechuudha. Kabajaa kaleessa waraana bilisummaa Oromoo biratti qabu har'a innaanni akkasitti luxechaa deemu kabajaa sana isin biratti qaba Oromoo. Qaba hin qabu jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kabajaa uummata Oromooti. Ni badu seebeeki kaleessa har'a ija waraana bilisummaa Oromoo baachuu hin danda'u. Garuu ittiin boonu nuti wallaala. Qawwee keenya irraa nuu fuutu. Dhiisaa nuti hin fudhanna. Kanaafuu qawween hiikamtu hin jirtu. Abbaa hiikkatetu hiikkata malee oboon hin hiikkatu. Yoo hiikkate kabajaa sana waliin hiikkata. Xumuratti goona nuti. Gabrummaatti xumura ni goona. Guduunfaatti goona. Jalqabne irra immoo hin dhaabbatu hin jiru jechuudha. Kanaaf tokkummaa waloo jiru hundumaa irratti waa waraanni bilisummaa Oromoo jedhu akka inni nama baasu argitaniittu. Taa'ee uleen naanii meeqa ta'e ulee dhiisii taa'ime ulee marraa bayyana dhuma Oromoo ulee marraati. Waraanni bilisummaa Oromoo waan sinitti himee warri qabattanii waltaajjaboo sana keessaa harkan qabdan mataa ol qabattaniituma asuma jirtu. Warri sana nageenya immoo gabaa isin dhaabbattan dhaabbachuu dadhabe. Kanaaf kabajaa qabdi. Har'a gabaa sana dhaabbachuu jirra. Har'a gabaa sana dhaabbachuu jirra. Waan hin darbinedha namatti fakkaata. Onnee sanatu hin jiru. Daabee facaasee hidhannoo tolfatee irraa hiikee jedhu uffatennaan itti tolee itti dabalame hedduunsaa. Miciraan sana dhabee wal calalee inni wal calalee cicheetti hafe warqee mormarraa sun immoo har'a koonoo isaaniinis suniinis bilisa baase dachee kana dachee dhiichisaa taasise jechuudha. Addunyaan kutee iddoo inni jiru fagoo. Warri sin bulchu sin butu tiiviitti reediyootti ba'ee uummata akkasii rakkate qoricha hin qabne qonni isaan fooyyofne daandii hin qabne ibsaa hin qabne bishaan hin qabne barnooti hin jirre hospitaali hin jirre uummata akkasii dura dhaabbatanii uummata akkasii qajeelchina jechuun qaanii itti qaana'uu qaba warri sun. Jijjiiramuu qaba jireenyi Oromoo bara dhufaa darbaa dhiigni isaa dhangala'aa dhiiga dhangala'u sanaan kanumtii waa dubbachuu danda'uu fi miidiyaa harkaa qabu bahee si beeksisee uummanni naannoo kanaallee sanan fudhatu. Fudhattaa Oromoo! Fudhattaa! Inni iddoo kaanis akkam fudhanne immoo ejjenni waraana bilisummaa Oromoo baay'inni isaa hidhannoonsaa dabaluu qaba. Iddoon dammaqne gahee wareegamee dammaqsuu qaba. Oromiyaa tokkittii qabna. Kaaba, kibba, baha, dhiya, giddu galeessa lafti bal'aan suni ka Oromoo hundaati jechuudha. Kanaaf qabsaa'otti jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo dachee biraarraa hin dhufne. Ilmaan keessani ilmaan Oromooti kanuma as jirtan maatii isaati ati badii qabaachuu danda'a. Dadhabina qabaachuu danda'a. Laafina qabaachuu danda'a. Wallaalaa ta'uu danda'a. Waan barbaadde yaa ta'u garee hedduu isaa tokkitti gabrummaa sirraa buqqisee roorroo jalaa si baasuuf kenneera. Sana caalaa waan sii kennuu danda'u hin qabu jechuudha. Hirrinni, laafinni, wallaalli gabrummaa jala ture kanuma ati barsiifatte ijoollee keeti. Iddoo biraarraa hin dhufne, fagoorraa hin dhufne. Nama addaa bakka addaarraa baratee dhufe miti. Wallaalli waraana bilisummaa Oromoo wallaala Oromoo keessa jiru. Wallaalli Oromoo immoo isuma achi keessaa bahee dhufee waraana bilisummaa Oromoo keessa jiru. Badii dalagneerra yoo ta'e, yakkatu jira yoo ta'e, dadhabinni akkasii jira yoo ta'e, uummata Oromoo kun sin laaffisiin sin jilbeeffachiisiin saamicha waggaa dhibbootaa fi sanaa olii hin caalu. Wallaansootti jirra, walqabuutti jirra, diinatu jira. Arba lama gidduu lolli yoo jiraate kabatu marga. Uummanni Oromoo gidduu kanatti miidhamuun miidhamuu sana keessa qabsootti jirra. Qabsoon immoo warri rigatiinsa qaba, rigatiinsa kana keessa jirra. Haala akkasii keessatti rakkoon ni jiraata. Mee fakkeenya tokko isinii kaasa. Uummata Tigraay ilaala. Dhandhama bilisummaa warra beeku. Sukkaara nyaatee warra arge. Isin warra sukkaara oomishu, isaan warra sukkaara nyaatu. Bilisummaan maal akka taate, bulchiinsi siyaasaa maal akka taate, saba ofii bilisa baasanii aangoo bircamu siyaasaa qabatanii bulchuun maal akka taate warra beeku laala. Uummanni kuni 5 miiliyoona hin guutu. Nuti immoo 50 miiliyoona maqaa dhahanna. Kanuma qofaa dhagahuun nama qaanessuutu irra jiraataa jechuudha. Ummati 5 miiliyoona hin guunne kuni biyya isaarraa ba'ee daangaa isaa bilisa baasee isa kaleessa dhabe qeerroof qarreen qaammaa as taa'ee waraana ta'u kun dhagaan ari'ee gaaratti galche har'a as dacha'aa jiru Finfinneetti deemaa jira. Keenya Finfinneen dhaadannoo handhuura Oromiyaa Finfinneetti alaabaa mirmirsina. Alaabaan mirmirsanii as taa'anii hin jiru. Kumaatamaan itti dhumachuuf fedhaa jechuudha. Dhiigatti dhangalaasuu barbaadaa jechuudha. Meetira 50 ganda keerraa fagaattee deemuu hin dandeessu. Kumaatamaan achii wal yaasee dhufee Finfinnee qabachuuf lolaa jechuu dhalli namaa. Wallaalli nuti keessa jirru, rakkoon nuti keessa jirru, gabrummaan nutti laatte, nutti taphatte kan baraan keessaa bahanii miti. Lolli keenya hin eegalle bbo. Rakkoo guddaa keessa seenne, rakkoo guddaa keessa kan nu seensise abbootii keenya warra nu dhalchee qabsoo nutti kennee nu dhaalchise. Qabsoo akka kaleessaa nu hiikkachiisuutu nu mudate. Qabsoo keessatti hiikkachuuf hiikkachiisuun nagaan gaarii. Nagaan sun garuu nagaa barbaannu ta'uu dide. Akkuma jiruun calleessanii bulleessanii namatti kennan alaanfachuun hin danda'amu. Wanti waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa akeeke har'a guutummaa biyyattii keessatti qawwee nama kaasiseera jechuudha. Qawwee bakka hundumaarraa hidhatamee namni lolaa jiru ammayyuu waraana bilisummaa Oromoo irraa kaafe uummanni Oromoonni walii galaa hin dammaqne. Maaliif akka lolaa jirruyyuu, maaliif akka lafeen cabaa jiru, dhiigni akka dhangala'aa jiruyyuu uummata naan hin barree jechuu uummanni Oromoo kun. Eenyuyyuu haa dhufuu iddoo barbaadetti walitti isaa qabanii harka walitti rukutaa hin iyyaa, maaliif akka iyyu, eenyuuf akka harka walitti rukutu hin beeku. Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo kana dhaabbate iyyee harka walitti rukute gale maal akka ta'e hin beeku. Kan biraa faallaan kanaa dhufee walitti si qabes akkasuma. Maal akka barbaade. Kanaaf duuti nurraa ka'uu dide, nutti hammaate jechuudha. Abaarsaa miti, wallaala. Abaarsa miti, wallaala. Waraanni bilisummaa Oromoo duula labsate qaba. Erga baduu jala geenyee deebinee biyyoo arraannee tabbatti rarraanee lafa mochorreetu deebinee kaanee jechuudha. Deebinee ka'uu miti, waan kaleessaa sana jijjiiruuf dhiigatti kaffalle. Dhiigi yeroo kaffalamu sana uummati Oromoo irri guddaan isaa dhiigan waliin kaffalaa jira. Lubbuu ba'aa jira. Garuu dhiigni keessan maaliif akka dhangala'uudha hubataa hin jirtani. Dhiigni dhangala'aa jiru kuni saba kana, isiniin biyya kana, dachee irra jirru kana bilisa baasu. Naannoo adda addaatti keessumaa uummati naannoo kanarra waraanni bilisummaa Oromoo takkaa dhabame hin beekne keessa jiru kaayyoo isaa, akeeka isaa beektani. Lolli yeroo lolamu madaa baasuu seeni, wareegama baastee awwaaluu seeni, qawwee namarraa hiikkadhuu hidhachuuf seeni, hannaaf hin seeniin ibboo. Oromoo ammanuma geessuusin koshoroo kaampii keessaa hatuu fi Oromoo dhiiroo koshorooma kaampii keessaa hatu hamma nagaa uummanni Oromoo maanu qaanessitu Oromoo. Firaashii jara sana ni jibbita taanaani. Dafqa isaan jibbita, yeroo qabdan akka nu lubbuun hin turre waraana biraanuu ga'uu hin barbaaddani, eeboo waraantanii ajjeesuu barbaaddu. Firaashii dafqa isaan irratti gangalataa ture immoo fuutee of jala buufachuuf hannaaf deemtee wareegamati kaffaltu suni wareegama Oromoof illee malu miti, dhiiga sareeti dhangala'ee achumaan hafaa jechuudha. Oromoon hin xiqqeessiina. Reef eegalla. Finfinnee jennaan Finfinneema xumurichi. Taphichis akkasuma. Reef eegalaa tokko. Haga achi ga'utti siichi waan meeqa buqqisuu nu gaafata. Waa buqqisuuma naannoo kanaa irratti garuu waa hedduu wal taajjabnee jechuudha. Qeerroof qarreen madaa baasee wal'aanuuf, wareegama keenya baasee awwaaluuf, akkasumas qawwee diinarraa hiikkatee kabajaa qawween qabduu sana hubatee ittiin lolee lolchiisuuf waraana waliin seenee wareegamee, wareegamni isaa siidaa bilisummaa Oromoo ta'ee yaadatamu, galmee seenaa irratti dhiigaan qoramu inni sun ni jira. Akkasumas immoo osoo waraanni lolee hin buqqisiin kaampii diinaatti dhukaasaa yeroo jirutti suuqii fi mana shayii, mana nyaataa wal saamuuf uummanni nus jira jechuudha. Kun nu xiqqeessa. Akka Oromootti aadaa akkasiis hin qabnu. Sabni kun saba guddaa. Sabni hammana ga'u kuni firaashii fi ansoolaa kaati harkaan qabuufu tuffattu. Harkaan qabdanii waraanti kennuu miti, ofii ajjeesaa jirtani. Inni akkasii waan uffate sana saamuutti deemu. Kana qofaa miti. Manni yaalaa kan eenyuuti? Warri nu gabroonsu buqqifateen deemu Oromoo. Manni barnootaa kan eenyuuti? Waajirri hundumtiyyuu boru sinumatti ittiin hojjeta. Waraanni kun otoo loleen buqqisiini, wareegamni isaa, dhiigni isaa dhangala'e illee otoo hin qooriini daandiirra osoo jiruuti hannaaf ibidda walitti qabsiisuuni. Waan kanallee walirraa buqqisanii kaasanii itti fufsiisuuf illee hibboo nutti ta'ee jechuudha. Uummata akkasii kana takka addunyaa irratti illee hin jiru, hin argine illee, hin dhageenye illee jechuudha. Waraanni naannoo kana bilisa baase ni socho'a, asirran taa'u waan isa hanqate guuttatee fuulduratti. Yeroo akkasii haaloo kaleessaa qabattanii ulee walitti hin gamiina, bara baraan kanuman isinitti hima. Diinni buqqa'ee hin dhumanne. Waraannis buqqisee lafa qabatee waajjira banatee poolisii tolfatee milishaa tolfatee abbaa murtii tolfatee mana hidhaa tolfatee si bulchuu hin jalqabne. Gidduu kana lolatu jira. Lola jiru sana keessatti uummati jaarsaaf jaartii qaba, abbootii amantii qaba. Warri kun naannoo tasgabbeessee qabatee bulchiinsa yeroo dhaabbatee kana wal bulchuudha qaba malee akkamittiin wal saamuu mataa wal booquutti deemtu. Aadaan Oromoo baduutti jira, xiqqaachuutti jira. Gabrummaa wayya yeroo nama jechisiisutu jira jechuudha. Gabrummaa wayya yeroo nama jechisiisutu jira. Maaliif akkas taata Oromoo? Yeroo hundumaa kanatu injifannoo keenya xiqqeesse. Yeroo hundumaa kanatu warra shiftaa, warra wayitti hin.